Burukee fi Aymii Waaqayyo walitti sin adeebisu. Dhiirri kamiyyuu dubartii yeroo rakkinaa fi yeroo cinqii isaa wajjiniin taate baay'ee jaalatas amanas. Amma akka Burukeen jechaa jirutti osoo manni siif kennamuu baatee haaluma duraatiin itti fuftaa turteeyyi jechaaniitu jira jechuudha. Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni kiyya marti keessan siniin jechaa subscribe like gochuun na jabeessaa. Egaa guyyaa har'aa jechuudha Haymiin wantoonni yeroo darbanii na ajaa'ibsiisaniiru. Akkasumas immoo baay'een keessanis tokko akka taanu gorsa garaagaraa naaf kennuudhaan na wajjiniin ta'aa turtanii wanta biraas kan jirtan ni jiraattu. Isa kanaafiyyuu ani sana ta'uu koo osoo hin taane eenyu akkan ta'e anatu beekaa jetteetoo dubbatteetoo jette jechuudha. Haa ta'u malee egaa kana gidduutti gaashiyyees waamtee jirti. Gaashiyyeen yeroo san dhufanitti wanta Burukeen taasisaa ture argiteetoo jirtaayi. Musheedhaafis mana bitee anaafis immoo maqaa kiyyaadhaan mana naaf ijaare naa kenneetoo jira. Isa kanaaf iyyuu ani amma si fuulduratti dhiifama gaafachuun barbaada. Akkasumas immoo akkati eebbiftuun fedha gaafa jettu ani yeroo kamiyyuu yeroon ka'uu fi yeroon rafu isaan nan eebbisaa. Burukeen baay'ee nama gaariidha, nama addaatii yoo jedhan jechuudha kan isaan dubbatanii. Ana fi anillee homaa godheef hin beeku, isatu yeroo baay'ee waan baay'ee naaf godha. Dhugumaan immoo ati immoo dhiifamaa gaafachuudhaaf yookiin immoo fudhachuudhaaf dhufuu keetti quufeetoo jira, boqodheetoo jira. Ani nagaa barbaada haalonni kam keessatti yoo jedhaniitoo itti haasaaniitoo jiru jechuudha. Ani haalota darbanii dhugaas natti fakkaatee amanuu hanganii dadhabuu keessatti waan baay'ees jedheeraanii. Haa ta'u malee amma garuu dhiifamasaa fudhachuun qabaa kanii ishiin jetteetu jirtu jechuudha. Jalqaba irratti ani akka yaada kiyyaatti jechuudha. Eeyyee wanti baay'een wal nama jalaa rukutaa naasuun ni jiraata. Yeroo ammaa kana immoo jechuudha namni feekii garaagaraa viidiyoo fuula isaa yookiin immoo fuula nama biraayyuu fidee itti saqqa'ee kunimee isaaf ishiidha jechuu ni danda'a jechuudha. Wanti yeroo ammaa kun gadi jabinaadhaan qorumsa nama barbaachisa jechuudha. Intalli kun jaalala isaan gidduu jiraachaa jiruu fi akkasumas immoo waan Burukeen hojjechaa ture waan argiteef gidduu kanatti inaaffaadhaan sa'aatii fi yeroo isaa adda baafattee addaan kutuudhaaf kan ishiin kaayyeffatteetoo karoorfatteetoo dhufte. Eshi osoo namni jabaan namni guddaan gidduu isaanii jiraachuu baateera ta'ee eshi haa ta'u jedhama. Abbaan isaanii akka hiriyaa isaaniitti ishee faana ta'ee waan hundumayyuu lagge yaa himii si faana jira deebi'ii naaf bitamii Burukeen faana ta'ii jedhanii turan. Har'a garuu maal jetti yoo dogoggoree jiraates rakkoo tokkollee hin qabaatu bakka haa dogoggoruyyuu jettee jechuudha har'a jechuudha. Ilma dhiiraatti immoo akkasittidhaan keessa isaatti hin amanu hinni. Silaan ani kana godhee fi silaan ani kana taasiseefidha kan ishiin deebite. Yoo boru kun dhabameera ta'e nagattee deemteedhe wanta yaaduu fi lapheen isaa eeyyamamaan ta'u jechuudha. Eeyyamamaan ta'u. Dubartiin tokko dhiira tokko jaalatteetti taanaanii waan inni keessa gale keessaa baastee bakka jaalalatti agarsiistee rakkina sana dagachiistee gaafa jettee dhiirri baay'ee ishii jaalataa yookiin immoo baay'ee ishiidhaaf iddoo dhaba jechuudha. Malee waan tokko keessa inni bu'eedhaaf gattee biraa deemti taanaan innis gatee biraa deema jechuudha. Dhugaan siniin jedhe gatteetoo biraa deema jechuudha. Kanaaf egaa yeroo kanatti innis hin dhufe jechuudha. Gaafa inni dhufu Burukee waan ati taasiste viidiyoodhaanii argeetoo jira. Si haa eebbisuu
ani ati daa'imadha, ati xiqqoodha, garuu kana yaaduun kee baay'ee haddadha, baay'ee waan ajaa'ibaadha, ani durayyuu si eebbiseera dhaniini isaanillee haala sanadhaanii itti haasa'aa turan jechuudha gaasheen. Ani dhugaa gaasheen addadha dhugaa rabbi ani hin beekan dhugaa. እና sana gidduutti egaa Ayimiin mana ijaartee natti kennite qophaa kiyyaa keessa jiraachuun barbaadu sifaanaan keessa jiraachuu barbaada etteenitoo turte jechuudha. Jalqaba irratti illee waliidhaanii akka keetiidhaa fi akka armee kiyyaatti akka waliin dulloomnu barbaada manicha keessatti etteen turte jechuudha gaashiyyeedhaanii. Yeroo kanatti ishii gaafanneedhuuni ani dhiifama kee fudhadhee sifaana ta'uun fedha gaafa ishiin jettuuni maal jechuu barbaadde ani kaleessaa gaafa miilla kee jalatti kufee yoom olla qabdee yoom olla kaaftee naani yeroo sanadhaa fi bakka wanti baay'een ta'eera. Isa kanaafiyyuu ani immoo sisimachuudhaafis qophii taasiseetoo ture. Ati garuu eeyyamamaa hin taane gaafa ishiin jettuuni ani wanti hin goone hin jiru. Amma immoo jireenya kiyya jiraachuuf hin jira. Dhuftee immoo dhiifama naa godhinnatti jettu maalidha? Osoo manni kun jiraachuu baateeho, osoo kanarra ga'uu baateeho isa kanadha jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf hin fakkaata jechuudha. Hin fakkaata nama karaa malee yaadutti hin fakkaata jechuudha. Maaliif ergaa hedduu manni dhukkubsateeyyuu manatti illee waameellee jechuudha. Haalota garaagaran gaafa haasofsiisullee adda baaneerra jettee armeesaa fuulduratti kan dubbatte jechuudha. Dhuftee viidiyoo gaafa itti agarsiisee dhuga nama isaa kaatee yeroo akkasittidhaan manatti agarsiisee yeroo kanatti immoo walitti deebina jettuunis miidiyaa qabattee sirri miti jechuudha. Garuu osoo qobaatti fa'ee haasofsiistee tasgabbeessitee bakka ati akka kana naa goote ani waan hin beekuun qabu ture. Garuu immoo isatti naa goote caalayyuu ani sin hubanne ani haala kee hin fudhanne yeroo sanaaf simmeetii ta'eera jetteeni jalqaba irratti qophaa mariisistee dhuftee gaashee fi faanallee ifamallee jetteeni bareeda ture jechuudha. Inni naaree ishiinis boodarra hin aarte jechuudha. Yeroo kanatti immoo mushuma jedhamu armeen isaa ishee argachuun barbaadadhan jechuudha gaashiyyeeni. Tole bakka siniin agarsiisa jedheen jechuudha. Nifati garuu waan hin xumurre qabnaa jechaanii turte jechuudha. Booda wal arginadhanii inni deemee jechuudha. Kanaafiyyuu Waaqayyo walitti sinaa deebisu guutumaan guututti jechuudha. Garuu Ayimiin jechuudha wanti tokko gaafa ka'ee inaariini atis dhukkuba keessa innis dhukkuba keessa jechuudha. Walii galteedha wal danda'umsaan. Jaarra 21ffaa kana keessatti fa'i gaala irratti wal danda'umsa ciniinnachuu barbaachisa. Dhugaan siniin jedhe. Naasa kana siniin jechuun jaalladhaa. Subscribe, like, share gochuudhaan na jajjabeessaa siniin jedha. Isa kanadha kaa'ee inni biraan immoo egaa ofiin waliin haasa'u ta'aniitoo egaa baasee walitti deebi'u addan ba'ani. Isa kana siniin jechuun jaalladhaa. Gooftaan koo sinaa eebbisee bifa shalfa.